Hiriyaatoo tanaan waggoota 2 oliif hiriyummaa waliin dabarsineerra. Ji'a Onkololeessaa darbe kana jechuunis ji'a 7 dura jette jettee hiriyoota keenyatiin wal lollee walitti mufannee addaan fagaanne. Baay'een ishee jaaladha ture. Sana booda akkan ishee hin arganneef bilbila ishee cufattee na jalaa dhokatte. Dhokadhee karaa isheen manatti ittiin galtu irratti eegus argachuu hin dandeenye. Muufannaan keenya cimee gargar nu baase. Gargar bahuu keenya gaafan baru dhukkubsadhee hojii dhiisee torbee 2 manatti galeera. Nama kamiyyuu argaan jibbe. Hanga yoomittan akkanatti itti fufa? Jireenya biraa jiraachuu nan danda'a jedheen murteeffadhe. Ishee dagachuuf jecha intala takkaan wal bareen hiriyummaaf gaafadhe. Tole naan jette. Intalli yuunivarsiitiirraa eebbifamteet hojii barbaacha magaala teessi malee dhalattuu magaala sanaatii miti. Achiis beeksisa hordofee hojii barbaadefii amma hojii qabatteetti. Intala tanaan erga wal bare reefu ji'oota afuri. Miidhaa jaalalaa hiriyaa too jalqabaa sanarraa na bayyanachiisteetti. Amma ishee sana baay'ee yaadee hin beeku. Yeroo tokko tokko garuu waggoota lamaan jaalalaan dabarsine yoon yaadadhu mataa na dhukkuba. Ana dura hiriyaa biraa qabaattus anaaf hiriyaa too jalqabaati. Jaalala ishee irratti waanan jalqabeef humnaa olan ishee jaaladhan ture. Jette jetteen addaan nu baasee onnee koo na madeessee ture. Intalli ammaa tun garuu madaa koo kana hunda na dagachiistee jirti. Ani immoo isheedhaaf hiriyaa jalqabaati. Isheen yeroo jalqabaatiif dhiirri waliin ciiste ana. Keessumaayyuu ji'oota lamaa as utuu na hin argin ooltee hin bultu. Yoon tasa sababa hojiif jedhee boru wal agarra jedheen halkan sana bilbilaan booyaa na haasofsiisaa bulti. Gaarummaan ishee nama kamiiniyyuu hin dorgomsiifamu. Maanguddoota ergee kaadhimmadhee mana qopheessatti abbaa warraa fi haadha warraati jennee waliif mallatteessinee guyyaa itti mana tokko jiraannu eegaa jirra. Kun immoo ulfina maatii keenya lachuutifuu murteessadha jennee walumaan mari'anneet amma mana adda addaa jiraachaa jirra. Utuma akkanaan jirru tibbuma darbe kana magaalaa keessa utuun deemaa jiruu hiriyaa too ji'a 7 dura gargar baane tanaan walitti dhufne. Wantan amanuu dadhaben arge. Ulfa guutuu taatee dubartoota lama waliin deemaa jirti. Anatu ishee arge malee isheen hin agarre. Duubatti deebi'een dhokadhee isaan dabarsee duuba qajeele. Hiriyoota ishii kanaanis yeroo gargar bahan takka duuba dhaqeen fiigee itti qaqqabeen intalli tuni intala eessuma kiyyaati. Biyyaa baqattee dhuftee as jirti. Yoon itti mul'adhe gaarii hin ta'u jedheeni. Mee seenaa ishee natti himi eessaa ulfoofte adaraa Rabbii na hin dhoksin. Heerumtee jirti jedhu. Dhugumaa jedheen dubbii qulqulleeffachuuf gaafadhe. Intalli tun dura hiriyaa too turte yoon jedheen dubbicha na dhoksiti jedheen isa kana sobe. Hiriyaan ishee tuni miira tasgabbaa'aa narraa dubbisuu baattus lakki hin heerumne hiriyaa tokko qabdi turte isarraa ulfooftee gargar akka bahan natti himteetti naan jette. Nama akkamiiti jedhee gaafadheen bakka akkanaa hojjeta jettee natti himteetti naan jette. Ana ta'uu koon bare. Duubatti deebi'een bakka isheen seente sanaa hanga baatutti hojii koo hafeen taa'ee eege. Yeroo na agartu boorsaa baattu narratti darbattee iyyitee na baqatte. Anis boo'ee namni nutti yaa'een tasgabbeessee kaaffee tokko teenyee haasofne. Anii fi ati erga gargar baane reefu ji'a 7 dabarra. Ani amma ulfa ji'a 8ti. Daa'imnin garaatti baadhu kuni keeti. Ergan siin gargar bahee dhiira waliin shayiiyyuu dhugee hin beeku jettee boo'icha ishee itti fufte. Hin boo'in an si gatee miti. Bilbila kees yaalen cufaa na jalaa ta'e. Manas dhufeen si dhabe jennaan si dagachuufan bilbila koo cufe. Hiriyoonni kee waan hin taane natti himan. As hin taa'u jedheen ji'a tokkoof maatii kootti gale. Ulfaa'uu koo barraanan akka maatiin koo narratti hin beekneef jedheen garana deebi'ee jiraachuu jalqabe. Yeroo addaan baanu sana ulfaa'uu koo hin barre ture naan jette. Anis walitti deebina, walirraa hin fagaannu jedheeniin bilbila wal jijjiirree mana ishee deemee baree gara mana kootti deebi'e. Amma isheedhan walitti araaramuufi intala lammaffaa tana akkamittan dhiisa? Abbaa warraa koo boruu jettee narratti of gattee waliif mallatteessinee jaalalaan na simattee guyyaa maatii keenyaf affeerraa laaqanaa goonee waliin gallu eegaa jirti. Ishee duraa tana dhiisuttis baay'een ishee jaaladha. Anaaf isheen jaalallee jalqabaati. Kana biraan immoo amma daa'ima koo garaatti baattee jirti. Durumayyuu yaalin ishee argachuudhaaf taasisetu naaf hin milkoofne malee ishee barbaadan ture. Kanaaf yaa dhaggeeffattoota marii utuu isin taatanii maal gootu? Gara itti murteessu dhabeen jiraatii. Hiriyaa tee ishee duraa daa'ima garaatti siif baatte sanatti deebi'i naan jettu moo ishii dhabuu keetiin miidhaa jaalalaa sirra gahaa ture sana kan si bayyanachiiste, jaalalaanis si simattee, si amantee waan hunda si waliin raawwatteetti waan ta'eef ishee waliin jiraadhu naan jettu utuu isin taatanii maal gootu?